kabajamtoota daawwattoota chaanalii Akkoo Ingilish with Oromic akkam nagaa jirtu bakka jiraattan guyyaan guyyaa kibxataati. As dura akkuma isin beektan chaanaliin Akkoo Ingilish with Oromic yeroo dheeraadhaaf yookaan immoo waggaa 2 oliif tajaajila yookaan immoo barumsa afaan Ingiliffaa afaan Oromoon isin barsiisaa ture. Keessattuu barumsa giraamar irratti fookasii baay'ee godhuudhaan namoota baay'ee akka fayyadaa ture abdii qaba. Akkasumas immoo namoonni baay'een daawwatanii chaanaliin kiyya barumsa baay'ee akka isin barsiisaa jiruu fi akka irraa barataa jirtan naa himtaa jirtan. Haa ta'uutii yeroo booda jijjiiruu waan barbaadeef chaanalii kiyya kana duraan akkuma isin beektan guyyaa wiixataa guyyaa roobii akkasumas immoo guyyaa jimaata galgala magriiba naannoo sa'a 12 boodatti viidiyoowwan barumsa spoken phrasal verbs idioms grammar akkas barsiisaa turuun kiyya ni yaadatama. Haa ta'u ammas chaanalii kiyya guddisuudhaaf yeroo gabaabatti daawwattoota yookaan immoo kaastamarii baay'ee argachuudhaaf yookaan immoo namoonni baay'een akka irraa fayyadamaniif guyyaa hafanis jechuudha torbaarraa torbaanitti viidiyoo dalaguu murteessaa jira. Kanaaf daawwattoota kiyyaaf viidiyoo guyyaa kibxataa kamsaa fi qidaamee uudii guyyaa kanneen viidiyoowwan garagaraa sagaleedhaan yookaan immoo bifa suuraa hin qabneen isin dhiyeessuudhaaf yaalee jira. Kanaaf mata duree kana keessatti kan qabadhee isin dhiyaadhe mata duree koomanii ta'een akkas jechuusaati jechuun mata duree daily English phrases yookaan immoo himootawwan gaaleewwan yeroo hunda guyyaarraa guyyatti fayyadamnu kan keessatti baratan ta'a jechuudha. Kanaaf daawwattoota chaanalii Akkoo Ingilish Oromic hundi keessanii chaanalii kiyya guddisuudhaaf yookaan immoo subscribe gootanii wanni mallattoo diimaa tuqxanii funduratti immoo jecha all jedhu yookaan immoo batanii yookaan immoo mallattoo all qabu yoo tuqxan guyyaa hunda guyyaarraa guyyatti viidiyoo nan dalagu isin bira ga'a jechuudha. Kanaaf guyyaadhaa Freezii yookaan immoo gaaleewwan 20 baay'ee barbaachisaa ta'anii fi kan guyyaa hunda haasaa kenne keessatti itti fayyadamnu isin barsiisa. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti na wajjin turaan yeroo hundayyuu affeera kiyya kallattiimaan gara barumsa kiyyaatti isin dabarsaa. Freeziin tokkoffaan yookaan immoo gaaleen tokkoffaan maal jedhaa? Where were you? Ati eessa turte? Where were you? Eessa turte yookaan immoo ati eessa turte jechuudha. Baadhaa afaan Ingiliffaatti nama tokkoon maal jettaani where were you jettaan jechuudha. Where were you? Lamaffaan she has left isheen deemteetti. She has left or she has gone isheen deemte jechuudha. Baadhaa afaan Ingiliffaatiin she has left or you can say she has gone jechuun dandeetta jechuudha. Kan itti aanu sadaffaan Bona is a friend of mine. Bona is a friend of mine. Bonan hiriyaa kooti. Bonan hiriyaa kooti. Lend me a book of yours. Kitaaba kee naaf ergisi. Kan itti aanu I can do it by myself. Ani mataan koo nan hojjedhe yookaan immoo ofii koon nin dalaga. I can do it by myself. She can do it by herself. Isheen mataa ishiitiin ni dalagdi. Jijjiiruu dandeettan sabeetti kan jijjiirree maal gochuu dandeenya? She can do it by herself. Ofii isheetti dalaguu hin dandeetti. They can do it by themselves. Ofii isaanii dalaguu hin danda'an. Kanaaf I can do it by myself. He can do it by himself jettee fayyadamuu hin dandeenya. Inni mataa ofii dalaguu hin danda'a. He can do it by himself. I can do it by myself. Ofii kiyyaa dalaguu ni danda'a. Kan itti aanu he brought it himself. Ofii isaatiin fide. He brought it himself. Ofii isaatii fide. She brought it herself. Ofii isheetii fidde. I brought it by myself. You can say I brought it myself. Ofii kiyyaan fidattee gara biratti jijjiiruu dandeenya jechuudha. Sabeetti sii kenname kana I, he, you kana bakka biratti jijjiiruu danda'ama jechuudha. Kanaaf he kun exampleidha. He brought it himself. Inni ofii isaatii fide jechuudha. Yoo ofii keetii fidde ofii kiyyaa fide jechuudha baadhumattaan I brought it myself. Ofii kiyyaa fide jechuudha. Gara ofitti himiisan myself jijjiiruu danda'uu qabna jechuudha. Alright. Kan itti aanu I want it for myself. Ofii kiyyaa barbaada. I want it for myself. Ofii kiyyaa barbaada. They want it for themselves. Ofii isaaniitti barbaadan. He wanted or he wants for himself. Ofii isaatii barbaada jechuudha. Kanaaf kan isin barreessu I want it for myself. Ofii kiyyaan barbaada. Save it for me. Naaf qusadhu. Save it for me. Naaf qusadhu.
Or you can say, yoo jiru baanammoo you can say save it for her, isheef qusadhu. Save it for him, isaaf qusadhu. Nama wayiitiif waan akkana hambisiif qusadhu jechuu barbaadu. Maataani save it for him or save it for her, isheef qusadhu. Or you can say isaaf qusadhu. Or you can say save it for me, anaaf qusadhu jechuudha. Alright. The next one is kaitaanu. Here is a letter for you. Here is a letter for you. Xalayaan kun siif dhufe. Here is a letter for you. Xalayaan kun siif dhufe. Or you can say this letter is for you. This letter is for you. Xalayaan kun siif dhufe. This letter is for you. Xalayaan kun siif dhufe. Kan ittaanu give her this book. Kitaaba kana isheef kenne. Give her this book. Kitaaba kana isheef kenne. Okay, give him this book. Kitaaba kana isaaf kenne jechuudha. Give her kana, give him jechuudha. Give him this book. Kitaaba kana ishaaf yookaan immoo isaaf kenne jechuudha. Okay, give them this book jenne kitaaba kana isaaniif kennuu illee dandeenya jechuudha. Wanni guddaan sabetti yookaan immoo objectii kenni jiru qofa jechuudha. Waan biraata kan jiru jechuudha. Kanaaf give her this book jechuun kitaaba kana isheef kenne jechuudha.